إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أجارنا الله من النار ومما يقربنا إليه. أيها المسلمون، تعاني الأمة الإسلامية في هذه الأزمنة المتأخرة من مرض خطير يسمى بمرض قسوة القلوب. Obboleeyyan Islaamaa, zamana ammaan tana keessa jirru kana keessatti ummanni Islaamaa wanni qunnamaa jira. Wanni ummata Islaamaa harkaa qaba. من مرض خطير, dhukkuba gaagaamaa, dhukkuba hamaa saniitu ummata Islaamaa harkaa qaba. Dhukkuba hamaa wal'aansisaa jabaatu. يسمى بمرض قسوة القلوب, kan maqaasaa dhukkuba qalbii goggoginaa jedhan saniitu ummata Islaamaa zamana boodaa kana akkaan harkaa qaba jechuudha. حتى صارت كالحجارة القاسية, qalbiin namaa hamma taatutti akka dhagaa goggogaadha. أو أشد قسوة من الحجارة, takkaa'u dhagaarranumaa gama goggoginaatiin hamma dhagaarra jabaatutti qalbiin namaa akkas taatee jirti. إن هذه القسوة هي التي فتكت بالقلوب ودمرتها. Goggoginni qalbiidhaa tuni isii qalbii namaa jiisitee qalbii namaa balleessite. وصار العبد بسببها يتصرف تصرفات خاطئة وبعيدة عن الشرع الحنيف. Gabrichi duuba akkam ta'a? Hogguu qalbiin isaa goggoydee, qalbiin isaa duute, dalagaa hin barbaadamne hunda, dalagaa dogoggoraa ta Rabbitti hin dilaawu hundaa'uu hojjata jechuudha. Dalagaa shari'aa teenyarraa fagoodhaa, ta shari'aa teenyaan wal hin sifne, dalagaa akkasiitti dalaga qalbiin isaa goggoynaan. والله عز وجل توعد أصحاب القلوب القاسية بقوله عز وجل: فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله أولئك في ضلال مبين. Rabbiin warra qalbii goggoytuudha wanni akkaan sodaachiseen jecha isaatiin: فويل, azaabaa jira, jahalaakaa jira, laga ibiddaa jiraaf, للقاسية قلوبهم من ذكر الله, warra qalbiin isaanii zikrii Rabbii irraa goggoyte, isaan saniif azaabaatu jira. أولئك, warreen akkasii sun, في ضلال مبين, jallina zaahiraa keessatti tahan. والله عز وجل لا ينظر إلى صوركم ولا إلى ألوانكم. Rabbiin gara footoo teeysanii laalu, diiminaa fi gurraattaminaa fi addeenya laalu. ولا إلى ألوانكم, gama bifa teeysaniitis Rabbiin hin laalu. وأشكالكم, gama shaklaa keeysanii, gabaabaa fi dheeraa fi furdaa fi qallaadhaas hin laalu. أو مكانتكم الاجتماعية، فقراء أم أغنياء. Rabbiin ammaasii sadarkaa isin hawaasa keessa qabdan, namni kun qabaataadha, namni kun dhabaadha, san hin laalu jechuudha. رؤساء أم مرؤوسين, namni kun ajajaa fi ajajamaadha hin laalu. عمالا أم بطالين, warra dalagaa qabu. Ka dalagaa hojjatuu fi hanbaxxaaleen kashlabbummaadhaas hin laalu. Wa innamaa yanzuru ilaa quluubikum wa taqwaakum. Rabbiin kan ilaalu qalbii teessanii fi sodaa teessan ilaala jechuudha. Hamma isin sodaa Rabbii qabdan, hamma qalbii teessan keessa sodaan Rabbii jirtu, san ilaaleeti san irratti Rabbiin galata isinii galcha. Inna akramakum inda Allahi atqaakum. Inna qaswata alquluub hiya allati addat bina ila hadha al-inhixaat al-akhlaaqi. Obboleeyyan Islaamaa, goggoginni qalbiidhaa wanni kanatti gabbuu kufina kanaan nu ga'e isiidha. Haala keessatti kufuu fi ammallee jiruu teenya keessatti kufuudhaa fi aafaanni adda addaa, aafaanni hawaasaa, aafaanni gaaga'amaa kakka farshoo dhuguudhaatii fi kakka waan sammuu nama haddoochaatii fi ammallee ilmi namaa wal hatuudhaa fi horii wal duraa fuudhanii wal kadda'uu fi wal ajjeechaa fi aafaata adda addaa kanaan wanni nu gahe goggogina qalbii kana jechuudha. وبسبب قسوة القلوب، sababaa goggogina qalbiidhaatiin، أصبح الواحد منا لا يشعر بلذة الطاعة أو العبادة. Sababaa qalbiin nu goggoydeen ilmi namaa ka mi'aa xaa'aadhaa Rabbii hin agarre ta'e jechuudha. Mi'aadhaa xaa'aan qabu, mi'aa ibaadaadhaa hin arku. Ibaada akka salaataatiif, akka soomanaatiif, akka hajjiidhaatiis, ibaaduma adda addaa hundaa'uu mi'aa siidhaan arku waan qalbiin goggoydeef jechuudha. ومرد ذلك كله إلى قسوة القلوب التي عندنا. Dubbiin tun hundinuu bakki isin itti deebitu qalbii nu goggoyde tana, qalbii goggogina qalbiidhaa kanu bira jiru kana, kanumatti damiirri siidhaa hundinuu deebi'a jechuudha. وقد كثرت مظاهر قسوة القلوب. Mul'atinsi qalbiin goggoguudhaa baay'attee jirti. Zamana nuti keessa jirru kana keessatti, biyya teenya tana keessatti, naannoo teenya keessatti baay'attee jirti. حتى انطبقت علينا الآية الكريمة. Aayanni Rabbiin olaane dubbate Quraana isaa keessatti hamma nurratti mirkanooytu takkatti. Rabbiin maal jee Quraana isaa keessatti? ثم قست قلوبكم من بعد ذلك. Eeganaa qalbiin isaanii ni goggoydii jee. Achii booda goggoydeetii فهي كالحجارة، akka dhagaadhaati goggogina keessatti. أو أشد قسوة، takka hunumaa dhagaarra goggoginatti isiitu hammaata, qalbiitu irra hamtuudha. وإن من الحجارة، garii dhagaarraa ni jira، لما يتفجر منه الأنهار، kalayni irraa burquutu jira garii dhagaarraa. وإن منها لما يشقق، garii dhagaarraa ammaas ka dhodhoohuu jiru, ka dhodhoohee bishaan irraa bahanii jira, maddi irraa namaa bahu. وإن منها لما يهبط من خشية الله، dhagaarraa ni jira ammaas gariin ka gaara gubbaadhaa hololaatee akkanumatti sodaa Rabbiitiif jecha hololaatee gabbuutu jira. Qalbiin namaa immoo sanirra jabduudha jechu. Waa takka illee nuu isii keessatti hin faaneysitu gorsi Rabbii, gorsa Rabbiin dhageessu. وما الله بغافل عما تعملون. Rabbiin waan isin dalaydan hundarraa'oo dagataa miti, quba qaba, galata isin irra galchuu ta'a jechuudha. فمن مظاهر قسوة القلوب وتحجرها عدم التأثر عند سماع القرآن الكريم وهو يتلى أو أحاديث الرسول صلى الله عليه وسلم وهي تقرأ. نسمعه، أي القرآن، والقلب عنه لاهن كأنه أنزل من عند غير الله. Qalbii goggogina kana wanni irraa beekan guddoon ilmi namaa bakka Quraana dhagayetti, bakka gorsa Rabbii dhagayetti, hadiisa Rasuulaa ka odeeffamu bakka dhagayetti waa takkallee gorsi kun isatti humaa fiduu dhabuudha. Waa takkallee athara tokkollee, faana tokkollee isatti fiduu dhabuudha jechuudha. Qalbiin isaa kanarraa dagattu, Quraana Rabbii irraa is dagattuudha. Hadiisa Rasuulaa irraa is dagattuudha. Humaa quban qabdu, akka waan Quraanni kun Rabbi biraa hin buufaminiitti jechuudha. والله عز وجل يقول، رب جباته قدته موني جاء قرآن ساخيست: إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. مؤمن جتون، مؤمن قوتو جتون، كنن هقو ذكري ربي، هقو ربي دبتمه. Maqaan Rabbi hogguu dubbatame qalbiin isaanii laaftu sani, hogguu quraanni isaa isaanirra qara'ame warra quraanni sun iimaana isaaniif idaatu, ka ammaas Rabbii isaanirra if kaa'u saniitu mu'mina je'ama. ومن مظاهر قسوة القلوب وتحجرها كثرة عقوق الوالدين. Obboleeyyan Islaamaa, wanni ammaas qalbii goggoginni namatti fidu gurguddoon, qalbiin dhagaa tahuu wanni namatti fidaa, kasratu uquuqil waalidayn, haadha abbatti mataa jabaatuun heddummaatuudha. Iz saara alkathiiru min alabnaa, zamana kana irra hedduun ilmaanii tahanii jiran, laa yatafaqqaduuna aabaa'ahum wa ummahaatihim, abbootii isaaniitii fi haadhowwan isaaniitiis kan tottooyanne, ka haala isaanii irraa homaa hin qabne tahanii jiran. Walaa yazuuruunahum, isaan hin ziyaaran, isaan hin dubbisan. Walaa yanziruuna fi haajaatihim, haajaa isaanii takkallee quban qaban. Yucaamiluuna waalidiihim waka'annahum ajaanib, haadha abbaa isaaniitti ni dalagan akka waan isaan alagaa tahaniitti. Bal fi ba'di al-ahyaan yanharuunahum wa yarfacuuna aswaatahum alayhim, numaa takka takka dabree dabree yeroo garii keessatti warra abbaa isaanii oofuu jira, sagalee irratti ol fuudhee ka akka gaaritti gartee gaa isaanii loluu jira. والشرع الحنيف شدد على برهم وطاعتهم، ammoo shari'aan teenya qaceeltuun, shari'aan islaamaa akka haadha abbaatti tola oolu san akkaan nurra jabeessitee jirti. Akka qaalii isaanii nuti goonu, haaluma feene keessa haa jiraannu, rakkoo keessa jiraannus, bal'oo keessa jiraannus, akka isaan tottoyannu, akka isaan waan qabnu hin gargaarru, akka haala isaanii quba qabaannu kanatti shari'aan islaamaa nu ajajje jechuudha. يقول المولى تبارك وتعالى: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. Rabbiin akkana: yoo haadha abbaan kee si biratti bakka dullumaa yoo gayan, tokkoon isaan lamaanii takkaa'u isaan lachuutu bakka takkaa yoo dullooman, فلا تقل لهما أف, uf hin jiineen. Hifadhenumaa gartee gaa dalagaa teessan tana isin kaddamuu fi kana hifadhen jiineen. ولا تنهرهما, isaan lamaan hin oofin. Ammaasi jecha hamaa, jecha gartee gaa sagalee isaan irratti ol koo'aftu hin ji'iniin. وقل لهما قولا كريما, jecha laafa ayyoo aabboo ji'in. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة, haala xiqqeenyaa rahmatarraa isaaniif qaqqabi. وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا, yaa Rabbii kiyya, ayyoo tiyyaa fi abbaa kiyyaa rahmata godhi ji, akka isaan gartee gaafaan an xiqqaadha rahmata naa godhanii na guddisanitti akkasitti haadha abbaa kiyyaaf tole jii jedha Rabbiin nu. ومن مظاهر قسوة القلوب وتحجرها انقطاع صلة الأرحام بين الناس. Wanni ammaasi goggoginni qalbiidhaa nama fidu rahimni wal muruudha. Idduu rahimaat wal muruun argamu. صار الواحد منا, tokkoon nurraa ta'e ni ta'ee jira, لا يزور أقاربه, ka aanaa isaatti hin dhayne, ولا ينظر في أحوالهم, haala isaaniitis ka quban qabne jechuudha. حتى في المناسبات والأعياد, حتى bakka fuudhaa heeruma qabanittillee, bakka gartee iida lamaanittillee, yeroo biraaf irraa dhiisi, yeroo san keessattillee nama isaa dhaloota isaa quban qabu. بل صارت هناك عداوات وخصومات تافهة, idduu isaanii xilaatummaa, ammallee wal diddaa waanuma xiqqoo faayidaa hin qabne, qiimaa hin qabne, tagatii hin qabne keessatti wal dhaban. Waanuma gartee gaa qooda duniyaadhaa saniif jecha wal muramne, hariiroon idduu isaan lamaan idduu isaanii saniini citte jechuudha. Gariin isaanii saniini wal muree wal oode, wal oodinsi isaanii itti fufe hamma duutii tokkoo isaaniitti dhuftutti, والعياذ بالله. ومن شدة قسوة قلوبنا, ammas wanni akkaan goggogina qalbii teenyaa nu fidaa, صار الأخ لا يرحم أخاه, obboleessi obboleessaaf ka rahmatan goone tahee jira. ولا يعطف عليه, ka gartee obboleessaaf garaa hin laafne tahee jira. ولو كان في أسوأ الحال، ولو كان في أسوأ الأحوال, obboleessi osoo haala gartee gaa hamaa keessallee osoo jiraate, ka nyaatee hin dhuyne, ka halkan agabuu bulu, ka ammallee waan uffatullee hin qabne osoo tahe, san keessattillee obboleessi quban qabu. ولو كان مريضا محتاجا, silaa dhukkubsataa akkaan isatti haajamaallee osoo tahe jechuudha. ولو كان على شفا حفرة من الهلاك. Silaa gartee gaa fiinxa hallayyaadha halaaka gubbaa osoo halaaka gubbaa jiraatelleedha waa takka illee rahmatan godhuuf. Laa yubaali biakhii fi ayyi waadin halak. Obboleessa isaa quban qabu, laguma inni keessatti halaakam laga keessatti du'e quban qabu jechuudha. Saara hunaaka jafaa'un kabiirun bayna alquluub. Wal fageessuu guddoo tanaatu idduu qalbii teenyaatti argame. ومن مظاهر قسوة القلوب، wanni ammaasii goggogina qalbiidhaa nama fidaa guddoon، الجرأة على ارتكاب المعاصي، macsiyaa dalaguu irratti jaynoomu, waan Rabbiin hin feene dalaguu irratti jaynoomu. وخاصة الموبقات، keessaahoo dilii gurguddoo nama halaaktu san dalaguu irratti jaynoomuutu qalbii namaa goggoysa. Sun akkam egaa? Diliin gurguddoon nama halaaktu كالزنا, akka sagaggaalummaatii fi والربا, ribaa fi والسلب والنهب, horii namaa akkanumatti nama duraa saamanii nama dhoorkatuu fi والسحر والقتل, fala dalaguudhaa fi nama ajjeesu، والجرائم المختلفة, yakka adda addaa, ammaas badii adda addaa, takka ribaadhaatii fi takka mallee gartee gaa qimaaraa kana hunda dalaguudha jechuun wanni qalbii nama jabeeysa, qalbiin akka dhagaadhaa wanni nama godha. Kana maleellee ammaas wanni sababaa qalbiin itti nama dhagaa taatuun fida اللعب بأعراض الفتيات والنساء, naamusaa dhalaadhaa, naamusa shamarraniitti taphatuutu akkaan ammaas qalbii nama goggoysa. ونصب الشباك والأفخاخ لهن, dhalaadhaaf shabaka takkaahuu gartee gaa illima kaayuu. فإذا وقعن في المصيدة, hogguu illima san keessa bu'anii illima san keessa isaaniif seenan، لم يرحموا صرخاتهن, isiidhaaf rahmatan godhan. وينقضوا عليهن انقضاض الذئاب الجائعة, illima keessa hogguu naqatan if darban jechuu, isii irratti if darbinsa akka gartee gaa yeeyyii beela qabdu takka if darbinsa akka leencaatii fi akka qeeyransaa akkasitti irratti if darban. أخذوا منهن أعز ما يملكن, irra guddaa waan isin qabduuti irraa fudhatan. دمروا حياتهن, jiruu siidhaa duraa balleeysan. وضيعوا مستقبلهن, ammallee isiirraa hadiyyeeysan, isii duraa lafa balleeysan, mustaqbala siidhaa, hegeree siidhaa duraa balleeysan. وقضوا على شرفهن, sharafa isiitti duraa hijiisan jechu. ثم يرمونهن كما ترمى الزبالة, eeganaa eega hajarraa banii booda akka qushaasha darbanitti isii darban jechu. يأخذونهن لحما, isii foon qabdu, isii miidhagina qabdu duraan fudhataniiti. ثم يرمونهن عظاما, eeganaa isii lafee taate, lafee callaa darban jechu. ولو كانت لهؤلاء العباد, warreen akkana dalagu kanaaf osoo qalbii qabaatanii, warreen akkana qaban kun qalbii laaftuu, qalbii rahmata qabdu osoo qabaatanii، لما لعبوا بالنساء, silaa dhalatti waan taphatan, silaa gartee gaa haqa siidhaa akkatti waan balleeysan. لما كانت قلوبهم من حجر فعلوا ما فعلوا. لما كانت قلوبهم, qalbiin isaanii hogguu taate qalbii akka dhagaadhaa, qalbii goggoyduu hogguma taate waan dalagan dalaganii jechuudha. ومن مظاهر قسوة القلوب وتحجرها سوء معاشرة الزوجة, wanni ammaas hedduu akkaan qalbii nama goggoysaa warra ifiiti wajjin jiraatuu balleeysu, wajji jireenya jaartiidhaa balleeysuudha, qalbii isiitti jabaatuudha. فهذه الزوجة أفنت شبابها, warri isaa wajjin jirtu tuni dardarummaa siidhaa fixattee jirti jaarsa kanaa wajjin. وذهبت زينة وجهها, miidhaginni fuula isiitis deemee jira irraa. وأنجبت الأولاد, ilmaan illee, ilmaan hedduullee horteetiifi jirti. وتحملت الصعاب مع زوجها, jaarsa isiitii wajjin rakkoo meeqaa baattee jirti. وذاقت الحلو والمرة مع هذا الزوج, jiruu mi'ooytuu fi jiruu hadhooytuudhaaf jaarsa kanaa wajjin dhandhamtee jirti. ثم ترى هذا الزوج, eeganaa jaarsa kana ni gartaati، يعاملها معاملة قاسية, dalagaa garteegaa goggoyduu ka isiitti dalagu. وكأنها حيوان أو خادم, akka waan isin beeyladaa taateet, akka waan isin numaa naman tahiniit. يبخل عليهن بأبسط الحقوق كالنفقة واللباس والعلاج ومتطلبات الحياة. Isii irratti bakhiiloma, haqa isiidhaa kan silaa isin irraa qabdu nafaqaadhaa fi uffataa fi wal'aansaa fi waan silaa jiruun barbaaddu hundaa'u haqa isiidhaa kan irraa qabdullee irratti bakhiilomaa hin kennuuf jechuudha. وربما يضربهن ويشتمهن ويسبها ويسب أهلها. Tokko tokko immoo isiis dhaweeti isii tumee isii arrabsee warra isin irraa dhalattellee arrabsa. وإذا خرج بعد صلاة العشاء، صلاة عشاء booda halkan hogguu biraa bahe، فلا يعود إلا في ساعة متأخرة من الليل، halkan gara boodaa malee gama mana isaatti hin deebi'u. كان جالسا مع أصحابه، waan biraatti hin bulu, shariikan isaatii wajjiin akkanumatti qaaxiraa bula, shariikan isaatii wajjiin waarii bula. تاركا زوجته وحيدة، warra isaa kobu dhiisee، تعاني الوحدة، tagartee gaa umnummaa qunnamtu kophaasiidha. وتتكلم مع الحيطان، jidaara wajjin tahaasoytu lakkisee biraa ala bula jechu. وإن نطقت، yoo hogguu isiin inni itti dhufe dubbatte، قال لها: اسكتي، ماذا تعرفين؟ Usi jedhan, waa takka illee maal beeytaa miti, callisi jedhan. يجرح مشاعرها، miira isiidhaan madeeysa, kanaani miira isii dhawee isii madeeysa. ويؤذيها بلسانه، arrabaani adaa godhaa jechu. وكأنها ليست ببشر، akka waan isiin garteegaa ilma namaan tahiniit, akka waan isiin beeyladaa taateet. وما هذا بخلق مؤمن. Obboleeyyan islaamaa, haalli kanaa kun haala mu'minaatii miti, haala Rabbiin jaalatuu miti. ونبي الرحمة يقول صلى الله عليه وسلم، نبي الرحمة هنا وكان جادس خيست: خيركم خيركم لأهله. Irra caalaan keeysan nama warra isaatiif irra caalu, nama warra isaa kabaju, nama warra isaa akka gaaritti wajjin jiraatu. وأنا خيركم لأهلي، an isin keeysa ammoo warra akkaan gartee gaa warra isaa gaariitti dalagu, warra gartee gaa nama gartee akkaan warra isaa mana keessatti gargaaruu jedha nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Obboleeyyan islaamaa, saniifu nama muslimaa irraa wanni barbaadama akhlaaqa nabiyyiidhaattiin wasafamu, karaa nabiyyiin keenya irra deemirra deemu, akkaataa inni dalaguu ture karaa san dalaguutu nurraa barbaadama. Haala fokkataa, haala hamaa, haala gartee gaa goggogina qalbiidhaa nama fidu kana firraa xiqqeessuu, firraa muruutu nurraa barbaadama. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا للدين المبين وأنار لنا الصراط المستقيم، الصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه الغر الميامين، أما بعد، عباد الله، اتقوا الله تعالى. Gabroota Rabbii، Rabbii olaane sodaadha. ومن مظاهر قسوة القلوب وتحجرها أن كثرت حوادث التفكك الأسري. Wanni ammaasi qalbiin goggoginni nama fidaa guddoon haaskaan takkaa'u maatiin addaan faca'u, maatiin addaan bittinnaa'u sani namatti fiddi jechuu goggoginni qalbiidha. فرب الأسرة عندما يقع بينه وبين زوجته سوء تفاهم يقوم بطردها. Maatiin gariin rakkinni xiqqaan tokko takka hoo haasawni xiqqaan tokko hogguu iddutti argame, jaartii isaa ariheeti, jaartii isaa firraa hiike, ilmaanii fi kanaas firraa fageesse jechuudha. ومن مظاهر قسوة القلوب وتحجرها أن شاع بين المسلمين، بين أبناء المسلمين. Ammaas wanni rakkina guddaa nama fidaa, wanni goggogina qalbiidhaa nama fidaa, ilmaan muslimaa ka amantiin isaanii tokko, warreen ammaas warreen ganda tokko, ka naannoo tokko, ka biyya tokko, wal hassadanii wal jibbanii, obboleessa isaa ka silaa gargaaruuf qabu gargaaruu dhabu, hojii itti godhuudhaan haa taatu. Takkaa'u gartee egaa fayyaa wallaansa isaaf barbaaduun haa taatu, kana hundarraa agabsee tajaajila adda addaa silaa ka isaaf barbaachisu san hundarraa agabsee isa jibbuudhaaf jecha, isa hassaduudhaaf jecha kana hunda nama yaaduunis waan qalbii nama goggoysaarraa jechuudha. Ayna nahnu min qawli nabiyyi rahma, jecha nabiyyi keenyaarraa eessa jirra nuti? Nabiin akki jiru hadiisa isaa keessatti: mathalul mu'miniin, fakkii mu'mintootaa, fi tawaaddihim wa taraahumihim, wal jaalatuu isaanii keessatti, waliif rahmata godhuu isaanii keessatti, waliif garaa laafuu keessatti mu'minni wanni isaan fakkaatan akka qaama tokkooti. Qaamni tokko hogguu qaama tokkorraa humniti takka dhukkubsate, mataan yoo dhukkube, yoo waa'uu qubnummaan tokko willistiin itti baatee fayyadamni biraa qabee yoo dhukkube, tadaa'aa lahu saa'irul jasadi bissahri wal hummaa, qaamni hundinuu akka qaaxiraa'uu gooti, akka gartee mallee laydaa'u jechuudha. Mu'minni akkasi qaama miseensa isaanii irraa tokko rakkoon tokko isa mudannaan wal cinaa dhaabbatanii waliif toluudha. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تحاسدوا، quudhaa waliin dadhabina ni'maa Rabbiin tokko keessanii kenne، ولا تناجشوا، walii sin gowwoomsina، ولا تباغضوا، waliin dallansiisina, waan isin aarsaa walitti hin dalagina، ولا تدابروا، wal duubatti mallee waliin hamatinaa janabiin، ولا يبيع بعضكم على بيع بعض، gariin keessan gurgura garii gubbaan hin gurgurina. Nama tokko waan takka laallatee bitatu jiru, kiyya kanaatu irra bareedaa, irra rakishattiin sii gurguraa jettee gurgura nama sanii duraa balleessitee gurgura gubbaan hin gurgurin jechu. وكونوا عباد الله إخوانا، obboleeyyan Rabbii obboleeyyan taha, gabroota Rabbii obboleeyyan taha. المسلم أخو المسلم، muslimni obboleessa muslimaati. Isa miidhuun qabu, isa xiqqeessuun qabu, isallee kijibsiisuun qabu, isallee tuffatuun qabu. التقوى هاهنا، sodaan Rabbii as jirti jee nabiin keenya. Gama qoma isaa ishaareeti, gama qoma isaatti akeeke, sodaan as keessa qalbii keessa jirti. بحسب امرئ من الشر، hamtuurraa ilma namaatiif ni gaya, ta biraallee osoo qabaatuu baate, أن يحقر أخاه المسلم، matummaan obboleessa isaa kan muslimaa tuffatuutu hamtuurraa isaaf ni gaya jechuudha. كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه، muslimni hundinuu muslima irratti haraami dhiiga isaa gannaquun, qabeenya isaa duraa saamuun, naamusa isaa illee cabsuun akkasumatti haraami. Obboleeyyan islaamaa، ذهبت كل القيم الإسلامية التي كنا نفتخر بها على غيرنا في سنوات خلت. Obboleeyyan islaamaa، haalli gaariin muslimni qabu, haala gaarii islaaminaan qabdu kan duratti gartee nuti dhaadannoon, kan orma biraa irratti dhaadannoon, zamana boodaa kana keessatti nu biraa deemtee jirti. Kan نخوة walii hadooduu fi diin Rabbii irratti hinaafuu fi ammallee wal kabajuu fi dhiirummaa fi bashaashummaa fi dhugaa dubbatuu fi walii gargaaruun moggaa gartee gaa nama laaffatee nama da'iifaa ejjuun sun hundinuu nu biraa deemtee nu biraa godaantee jirti. وحل محلها، bakka san wanni qubatee jira الرياء، haa na harkaniif waa dalaguu, nifaaqummaadhaa fi والتملق والكذب والتحنث، ammallee kijibaa fi dayyuusummaa, hisdii walii yaaduu, anaaniyyummaa fi bakiilummaa fi horii namaa bilaashitti nyaatu saniitu bakka san bu'ee jira. Obboleeyyan islaamaa، وأخيرا maayii، ومن مظاهر قسوة القلوب وتحجرها أن صار الكثير منا يعبدون الدنيا. Wanni maas goggogina qalbiidha nama fidaa kan biraa ilmi namaa duniyaa gabbaru, gabbarinsa jabaa duniyaa gabbaru, waan biraa dhiisanii duniyaa gabbaruutu qalbii nama goggoysa. همهم جمع المال، yaanni isaanii horuma walitti qabatuu qofa، مهما كان مصدره، bu'aan horii sanii bakka fedhe irraa haa ta'u, bakka halaal irraa burqoo, bakka haraam irraa burqoo, yaanni isaa guddaan horuma walitti qabatuu qofa jechuudha. حراما كان أم حلالا، ومهما كانت طرق كسبه، karaan carraaqa isaa bakka fedhellee haa ta'u, yaanni isaa horuma walitti qabatuu qofa. يستعد، qophaa'ee jira inni. بأن يضحي بكل شيء من أجل المال. Horiidhaaf jecha waa hundaafuu wareeguu kanaaf qophaa'ee jira. Jaartii isaati wareeguu ta'uu, takka ilmaan isaa wareeguu ta'uu, takka shariikan isaa wareeguu ta'uu, takka biyya isaa wareeguu ta'uu, yoo immoo gartee egaa qabeenyuma qabu hundaa'uu wareeguu ta'uu, horii walitti qaba, yaadni isaa guddaan horuma walitti qabatuu qofaa jechuudha. والنبي صلى الله عليه وسلم، نبي كان يمون جاء: تعس عبد الدينار وعبد الدرهم وعبد الخميصة. هلاكم جاء gabrichi diinaara kanuma qarshii haasawaa oolu, kanuma dirhama haasawaa oolu, namtichi sun halaakamee jira. وعبد الخميصة, ammallee gabrichi birdilibsi ka gartee egaa birdilibsumaa fi uffatumaa fi kana yaannisaa tahe, gabrichi sun halaakamee jira. إن أعطي رضي, yoo kenname duniyaa sanirraa yoo Rabbiin kenneef ni jaalata. وإن منع سخط, yoo dhoorkame, yoommoo hin harkatin, ni jibba jechuudha. تعس وانتكس, namtichi suni hongawe, halaakame. وإذا شيك فلا انتقش, nama san yoo qoree waraantillee irraan bahin jeeti nabiin keenya صلى الله عليه وسلم abaaree jechuudha. Saniif obboleen islaamaa, carraaqa carraaqnu keessattis burqaan carraaqa kanaa maali jennee laaluudha qabna. Carraaqni kun halaal irraa himoo, burqaan isaa karaa halaal irraa hin dhufamoo moo karaa haraam irraa hin dhufaa laallee akkasitti gartee gaa addaan laallatuun nu jira, nurra jiraata jechuudha. Horii walitti qabatuu qofaa miti. Yaadni keenya horii qofa, maallaqa qofa, birrii qofa ta'uu hin qabu. هذا وصلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه بقوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. وارض اللهم عن صحابه رسول الله اجمعين وعن التابعين وتابع التابعين وتابعيهم باحسان الى يوم الدين وعنا معهم بمنك وكرمك ورحمتك يا اكرم الاكرمين ويا ارحم الراحمين. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك اعداء الدين. اللهم آمنا في دورنا وأصلح ولاة أمورنا واجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر لنا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم نور على أهل قبور المسلمين قبورهم. اللهم اغفر للأحياء ويسر لهم أمورهم. اللهم تب على التائبين واغفر ذنوب المذنبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقم الصلاة، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.